Paarkiin Agiroo Indaastirii Buree Ministeera Muummee Abiyyi Ahmediin eebbifame. Kitaabni seenaa artiist Alii Birraa bakka pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa fi hooggantoonni garaagaraa argamanitti har'a eebbifame. Iraan talaallii vaayirasii koronaa akaakuu lammaffaa argattee namarratti shaakaluuf akka jirtu beeksiste. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kana waliin Taaddasa Tarrafatii hanga xumuraatti nu waliin tura. Oduu jalqabaatiin naannoo Tigraay deebisanii bayyanachiisuun tumsa lammiilee Itoophiyaa hunda barbaada jedhan Pirezidaant Saalaworq Zawudee. Pirezidaant Saalaworq Zawudee naannoo Tigraay magaalaa Maqalee fi naannoo garaagaraa daawwataniiru. Pirezidaant Saalaworq abbootii amantaa fi jaarsolii biyyaa wajjiniinis Maqaleetti mari'ataniiru. Marichaan naannoo Tigraayitti rakkoon hojii dhabdummaa baay'achaa jiru akka furamuuf biiroowwan mootummaatti meeshaalee haataman bakka buufamanii hojii akka eegalmu gaaffiin dhiyaateera. Pirezidaant Saalaworq naannoo Tigraay gara nageenya ishee duraatti deebisuuf mootummaan ciminaan hojjechaa akka jiru ibsaniiru. Naannoo Tigraay adeemsa deebisanii ijaaruu keessatti lammiileen hunduu gahee isaanii akka bahanis waamicha dhiyeessaniiru. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed warshaa zayita nyaataa Faabillaa eebbisan. Warshichi fedhii dhiyeessii zayita nyaataa dhibbeentaa 60 akka deebisu simamee jira. Warshichi carraaqii mootummaa fi dureeyyoota wajjin ta'uudhaan oomisha alaa galan akka biyya keessaatiin bakka buusuuf taasisuu fakkeenya ta'uu Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed ibsanii jiru. Bal'ina oduu kanaatiif Mangistuu Akkumaa. Warshaan zayitaa fi billaa dhaabbata Balaayinee Kindee jedhamuun ijaarsi isaa bara 2007 kan eegale yoo ta'u ijaarsichaafis birriin biiliyoona 4.5 baasiteera. Warshichi guyyaatti zayitaa liitira toonii miiliyoona 150 kan oomishu yoo ta'u kunis zayita biyyattiin alaa galchitu dhibbeentaa 60 kan qabatu ta'a jedhameera. Sirna eebbaa warshichaa irratti kan argaman Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed karoora mootummaan oomisha biyya alaa galan oomishaalee biyya keessaatiin bakka buusuuf qabate milkeessuu fi gaheen abbootii qabeenyaa olaanaadha jedhan. ፍራፍሬን እየላክን ጁስ ስንቀበል ቆይተናል። Kuduraa fi muduraa ergine cuunfaa gara biyyaatti galchaa turreerra. Saliixaa fi nuugis gara biyyaatti ergine zayita gara biyyaatti galchaa turree jirra. Wanti kun akka jijjiiramuuf oomishaaleen keenya karaa bu'a qabeessa ta'ee fi nageenyaaf amansiisaa ta'een oomishamuu akka qaban mootummaan qofti kan milkeessu waan hin taaneef abbootiin qabeenyaa waliin hojjechuun karooricha milkeessuu akka danda'u warshaan har'a eebbifame kun fakkeenya gaariidha. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa obbo Ageenyoo Tashaagar gama isaaniitiin warshichi eebbifamuun isaa dinagdee biyyattii guddisuutti dabalataanii hawaasa naannichaa fi carraa hojii bal'aa kan uumuudha jedhan. የኢንዱስትሪውን ዘርፍ የውጭ ምንዛሪ ግኝትን ለማሳደግ ከሚኖረው ፋይዳ ባሻገር dameen industirii sharafa alaa biyyattii guddisuun dabalataan hawaasa naannichaaf carraa hojii uumuu keessatti gahee olaanaa qaba. Dabalataanis walitti hidhamiinsa gabaa magaalaa Buree, godina Lixa Goojjam, godina Hawwii fi godina Baha Goojjamiif kan uumudha. Warshaan zayitaa fi billaa guutummaa guutuutti gara hojiitti yeroo galu sharafa biyya alaa biyyattiin zayitiif baastu dhibbeentaa 30 kan hir'isudha. Kunis tilmaamaanii waggaatti doolaara miiliyoona 100 ta'a. Sirna eebbichaa irratti kan argaman Ministeerri Daldalaa fi Industirii obbo Malaakuu Alleebal warshichi ce'umsa industirii biyyattii milkeessuu irratti gahee olaanaa qabaa jedhan. መንግስት ከውጭ የሚገባ የምግብ ዘይት ምርትን በጥቂት ዓመታት ውስጥ በሀገር ውስጥ ለማምረት Mootummaan oomisha zayitaa biyya alaatii galchu guutumaan guututti oomisha biyya keessaa bakka buusuudhaaf gara hojiitti galee kan jiru yoo ta'u karoora kana milkeessuudhaaf warshaan zayitaa har'a eebbifamu gahee olaanaa qaba.
damee industirii biyyattii guddisuu fi qonna ammayyeessuun akka barbaachisu kan himan obbo Malaakuu Alleban galteewwan industirii oomishaa biyyattii oomishaalee biyya keessaan guutuu fi hojjetamuu qabaa jedhan. ይሄ ግዙፍ ፋብሪካ ወደፊት አቅሙን አሳድጎ warshaan guddaan kun gara fuulduraatti fedhii zayitaa biyyattii guutuu qofa osoo hin taane biyyoota akka keenya oomishicha alaa galchaniif dhiyeessuun hojjechuu qaba. Warshaaleen gurguddoon akkasii galteewwan hedduu waan barbaadaniif qonna keenya yoo hin ammayyeessine dandeettiin isaanii guutuu oomishuu hin danda'ani. Abbaan qabeenyaa dhaabbataa investimentii Balaayinee Kindee obbo Balaayinee Kindee gama isaaniitiin warshichi misooma industirii biyyattii guddisuu fi fakkeenya kan ta'uudha jedhan. ፊቤላ አንድ ፋብሪካ ብቻ አይደለም. Faabeellaan warshaa tokko qofaa miti. Warshaa garaagaraa torba kan of keessaa qabudha. Warshaa fakkeenya ta'edha. Kunis fedhii zayitaa biyyattii guutuudhaaf tattaaffii taasifamu kan milkeessudha. Warshaan zayitii Faabeellaa guutummaa guututti gara hojiitti yoo galu namoota 3,000 fi carraa hojii kan uumudha. Paarkiin agiroo indaastirii Buree ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin eebbifame kun oomishtummaa qonnaarraa faayidaa mala argachuu keessatti gahee olaanaa bahaas jedhamee jira. Awwal Huseen dabalata qaba. Paarkiin indaastirii agiroo piroosesiingii qindaawaa Buree ministeera muummee Abiyyi Ahmadii fi aangawoota olaanoo mootummaatiin eebbifameera. Warshaaleen paarkicha keessa jiranis daawwatamaniiru. Hawaasni naannichaa paarkicha kunuunsuun iddoo haara galfiis taasisuu akka qabu ministeerri muummee Abiyyi Ahmad dhaamaniiru. ለቡሬ ከተማ ወጣቶች አርሶ አደሮች dargaggoota magaalaa Bureetiif qonnaan bultootaaf jiraattotaaf wantin amma jechuu barbaadu. Paarkiin indaastirii kun warshaan guddaan obbo Balaayinee Kindee warshaa oomishaa qofaa akka hin taanedha. Iddoo bashannanaati, paarkii magaalaatis. Barattoonni magaalaa Buree, barattoonni yuunivarsiitii Dabra Maarqos paarkii kana keessatti biqiltuu dhaabaa. Dhaloonni ittaanu uumama dinqisiifata. Waan gaarii ilaalaa kan itti bashannanu gochuu qabdu. Paarkii agiroo indaastirii kana oomisha qofa osoo hin taane iddoo bashannanaas gochuu ni dandeenya. ማምረቻ ብቻ ሳይሆን መዝናኛም ጭምር ማድረግ እንችላለን። Lafa hektaara 260 irratti kan hojjetame paarkichi qabeenya naannichaa sirnaan hojiirra oolchuu fi oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf gahee olaanaa qaba jedhameera. Paarkii agiroo piroosesiingii Buree kana keessatti warshaaleen garaagaraa 9 dureeyyoota 3 hojjetamaa akka jiran himameera. Daayirektarri olaanaan koorporeeshinii misooma paarkiiwwan indaastirii naannoo Amaaraa obbo Dassee Assammee paarkichi oomishaalee garaagaraa gabaa biyya keessaa fi biyya alaatiif akka dhiyeessu ibsaniiru. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa Aganyew Tashaagar paarkichi hawwattummaa investimentii naannichi qabu akka dabalu eeruun naannichis dureeyyoota haala mijaawaa uumuuf dhimmoota nageenyaaf tasgabbii irratti ciminaan ni hojjeta jedhaniiru. አስተማማኝ ሰላም ለማስፈን የጀመርነውን ጥረት አጠናክረን Nageenya amansiisaa uumuuf carraaqqii jalqabna cimsinee itti fufuun naannoon keenya caalatti dureeyyotaaf akka mijaa'u ni taasifna. Paarkichi humna guutuun hojii akka eegalu gochuuf galtiiwwan qonnaa garaagaraa qulqullinaa fi hedduminaan dhiyeessuu gaafatama. Kanaafis qonna keenya fooyyessuuf halkaniif guyyaa kan hojjennu ta'uu kabajamoo ministeera muummee fuulduratti waadaa seenama. አጥብቀን የምንሰራ መሆኑን ከክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ፊት ቃል እንገባለን። Paarkichaaf hojiin dhiyeessii humnaa fi misoomaalee buraa akka guutamu kan eeran ministeerri daldalaaf indaastirii obbo Malaakuu Allabal Buree dabalatee paarkiiwwan indaastirii hojjetamanii fi hojjetamaa jiran carraa hojii uumuun hojii dhabdummaa hir'isuu keessattis gahee olaanaa bahu jedhan. እንደ ሀገር 4 የተቀናጁ አግሮ ኢንዱስትሪ ፓርክ ፕሮጀክቶች Akka biyyaatti paarkiiwwan agiroo industirii qindaa'oo 4 jechuunis Buree, Baakar, Yirgaalamii fi Bulbulaan eegalle. Piroojeektiiwwan 4 kunneen lafa hektaara 996 irratti kan hojjetaman baasii doolaara miiliyoona 800 fi miiliyoona 76 akka itti ba'u kan tilmaamame yogguu ta'u guutumaan guututti yoo xumuraman kallattii fi alkallattiin lammiilee 400,000 dhaabbilee fi lammiilee miiliyoona 3.6 kan ta'aniif ammoo carraa hojii yeroo akka uuman eegamama. Paarkota kanarraayis waggaatti giddugaleessan galii sharafa alaa doolaara biiliyoona 20 ni argama jedhamee yaadama. Ramaddiin bajataa haaraan qoodinsaa fi bulchiinsa galii naannolee caalatti fayyadamoo akka taasisu afyaa'iin mana marii federeeshinii Adam Faaraa himan. Qoodinsaa galii bajataa Itoophiyaan hanga bara 2012tti itti fayyadamaa turte bara 1989tti kan ba'e ta'uun himamee jira. Dabalata qabna. Galii mootummaa federaalaa fi naannolee iftoominaan bulchuu fi gaggeessuuf kan kaayeffatee hojimaanni haaraa bajataa qooduu fi bulchuu bara kanaa hojiirra ooluun isaa ni yaadatama. Manni marii federeeshiniis raawwii bulchiinsaa fi qoodinsa bajataa kanaa qooda fudhattoota federaalaa fi naannolee waliin marii taasisee jira. Marii kanaan bajata mootummaa federaalaa guddisuudhaan naannoleef akka qoodu taasisuu bira darbee naannoleen walqixa akka misoomanii fi sirni federaalaa biyyattii dhugaa akka ijaaramu ni taasisaa jechuun yaadni dhiyaatee jira. Qoodinsi bajataa akkanaa kunis
naannolee misoomaa keessa galchuu pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa fi pirezidaantiin naannoo Haranii Ordiin Badriin ibsaniiru. ክልሎች የገቢ አቅም እያደገ መሄድ Galiin mootummaa naannoo guddachaa deemuun isaa dhiibbaa mootummaa federaalaa hir'isaa deema. Naannoleen akka misoomni isaanii ariifatu taasisa. አሁን ደግሞ ወደ 6 ወር አፈጻጸም ደግሞ ስንገባ ወደ 140 ሚሊዮን የደረሰበት አጋጣሚ እንዳለ Raawwii ji'a ja'aatiin baajanni birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 46 qaqqabu isaa agarreerra. Kun jijjiirama guddaadha. Ramaddii baajata tokko tokkoon duwwaa ture amma birrii miiliyoona 26 ramadameera. Kun sirna federaalizimii keenya ni cimsa. Naannolees misooma keessa galcha. Afyaa'ii mana marii federeeshinii Adam Faaraan gama isaaniitiin qoodinsi bajataa ammaa kun iftoomina kan uumu bajata federaalaa guddisee naannoleedhaaf immoo bajata qoodu deebisee kan guddisu ta'a jedhaniiru. የፌደራል ገቢ አደገ ማለት ፌደራል መንግስት ለክልሎች የሚሰጠው ድጎማ የሚያድግበት እድል ይፈጠራል። Baajanni federaalaa guddate jechuun baajanni federaalli naannoleedhaaf qoodu ni guddata jechuudha. Naannoon fayyadamaa ta'a jechuudha. Galii waliinii ta'a jechuun federaallis naannoleenis ni qooddatu jechuudha. Naannoleenis galiin sassaaban akka guddatuu fi qooda fudhattoonni galii sassaaban akka cimsan waamicha dabarsaniiru afyaa'ii mana marii federeeshinii Adam Faaraan. የኔ ነው የሱ ነው ሳንል በክልል ውስጥ የሚንቀሳቀሱ የግብር ከፋዮች Kun kan isaati kun kan kooti osoo hin jenne kaffaltoota gibiraa naannolee jiran hunda akkaataa seeraatiin hordofuu kanneen gibira sassaabanis itti gaafatamummaa isaanii akka ba'an gochuudha. Pirezidaantii naannolee irraa eegalee hanga gadiitti xiyyeeffannoon hojjechuu qabu. Akka gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaatti qoodinsi bajataa ammaa hojiirra oole kun haqummaa qoodinsa bajataa naannolee gidduutti ni uumaas jedhameera. Sagantaan sirna galateeffannaa fi eebbaa kitaabaa seenaa Dooktar Kabajaa Artiist Alii Birraa Finfinneetti gaggeeffameera. Sirna galateeffannaa kanarratti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa, Itaamaajooriin waliigala raayyaa ittisaa Jeneraal Biraanuu Juulaa, ajajaan olaanaa humna qilleensaa Itoophiyaa Meejar Jeneraal Yirmaa Mardaasaa, Leetanaal Jeneraal Baacaa Dabalee dabalatee hooggantoonni hojii olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa argamaniiru. Artiist Alii Birraan sirboota afaan Oromootiin alattis afaanota akka Somaalee, Affaar, Hararii fi Amaariffaan akkasumas afaan Sudaaniin sirbuun isaa saboonni caalatti akka wal baran shoora olaanaa ba'uun ibsamee jira. Artiist Alii Birraa odaan Oromoo kufee deebi'ee akka dhaabatu hayyuu hojjetee fi qabsaa gita hin qabnedha jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa nishaana olaanaa naannichaa yeroo isa badhaasuus dhaloota dhufu ittiin jajjabeessuuf jedhan pirezidaantii Shimallis. Aliin yeroo rakkoo keessatti qabsaa'uun ifa har'aa Oromoof argame nama gumaachee ta'uus ragaa ba'anii jiru. Hojii Alii keessaa afaan Oromoo guddisuudhaanis Oromoo guddisuu akka ta'e raaguun isaa yeroo har'aa afaan Oromoo bakka inni ga'eetiif ragaadha jedhan. Maqaan isaa kophaattuu afaanota sabaa fi sablammoota waan ta'eef maqaa isaatii ol maqaan Itoophiyaa'ummaa kan calaqqisiisu hin jiru jedhan. Aliin sirbaa sirbeetiinis afaan hundaa ol qabe. Haati keenya tokko jechuun obbolummaa leellisee kanaaf fakkeenyummaan leellifamaa jedhanii jiru. Sirnicha irratti kitaabni seenaa Alii Birraas eebbifameera. Mootummaan Itoophiyaa fi dhaabbanni sagantaa nyaata addunyaa naannoo Tigraayitti deeggarsa namoomaa taasisuuf waliigalan. Waliigaltee kana irraa kan gahame ministeerri nageenyaa Mufariyaat Kaamil hoogganaa olaanaa sagantaa nyaata addunyaa Dr. Deevis Beeslee wajjin naannicha erga daawwatanii booda jedhameera. Haaluma kanaan mootummaan Itoophiyaa fi sagantaa nyaata addunyaa lammiilee naannoo Tigraayitti deeggarsa midhaan nyaataa barbaadaniif hatattamaan deeggarsicha dhiyeessuuf waliigalaniiru. Daawwannaa naannichaa irratti taasifameenis miidhaan baatiiwwan lamaaf lammiilee miiliyoona 2.5 ooluu danda'u mankuusaa magaalaa Maqalee gahuu hubachuun isaanis ibsanii jiru. Raabsaa gargaarsichaatiifis haala mijeessuuf aanaalee 36 keessatti wiirtuun raabsaa midhaanii nyaataa 92 hundaa'uu isaa simamee jira. Hanga ammaatti namoota naannichatti deeggarsi barbaachisu keessaa lammiilee miiliyoona 1.8 dhiyeessuun akka danda'ames eerameera. Dhiyeessiin midhaan nyaataa hanga ammaas dhibbeentaa 70 ol mootummaa Itoophiyaa qofaan kan raawwatame ta'uu ministeerri nageenyaa Mufariyaat Kaamil himanii jiru. Gama sagantaa addunyaatiinis baatii guraandhalaatii qamadiin meetirik toonii 300 deeggarsaan mootummaa Itoophiyaaf kan kennamu ta'uu hoogganaan olaanaa sagantichaa Dr. Deevis Beeslee beeksisaniiru.
Ejensiin inshuraansii fayyaa hawaasa Itoophiyaa miseensota haaraa horachuu fi miseensummaa haaromsuu irratti ciminaan hojjechuu qabaa jedhame. Gabaasa raawwii ji'oottan ja'a ejensichaa irratti mari'atamee jira. Daayiriktarri olaantuu ejensii inshuraansii fayyaa hawaasa Itoophiyaa Aadde Fireewoot Abbabaa bara bajataa kanatti miseensota haaraan galmaan miliyoona 4,800 ol ta'uu himanii jiru. Karoora qabameen yoo ol bira qabamus raawwiin isaa dhibbeentaa 33 ta'uu ibsanii jiru. Rakkooleen nageenyaa iddoo tokko tokkotti turanii fi hojiin qindoominaa laafaa ta'uutiin milkaa'ina karoorichaa irratti dhiibbaan akka uume eeraniiru. Ta'us bara kana qofaa buusii miseensota irraatii birrii biiliyoona 1 walitti qabamuu akka danda'ames himanii jiru. Caalatti karoora ejensichaa milkeessuudhaaf hooggansi sadarkaadhaan jiru kutannoon hojjechuu akka qabu deetaan ministeera fayyaa Aadde Sarallaa Abdullaahii hubachiisanii jiru. Qindoominni qaamolee qooda fudhattootaas akka cimu dhaamaniiru. Konferensiin rakkoo nageenyaa godina Matakkal furuu irratti xiyyeeffatee magaalaa Asoosaatti taa'amuu eegaleera. Konferensichi hooggantoota olaanoo fi giddugaleessaa naannichaa kan hirmaachisedha jedhame. Konferensichaan hojiileen godina Matakkalitti nageenya waaraa buusuuf hojjetamaa jiran dhiyaatanii irratti mari'atamee jira. Hojiilee gara fuulduraatti hojjetamuu qaban irrattis mari'atamee jira. Pirezidaantiin naannoo Beenishaangul Gumuz Ashaadlii Hasan rakkoo nageenyaa godinichaa waaraadhaan furuudhaaf hawaasa gara hojiilee misoomaatti deebisuuf hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Sadarkaa ministeeraatti qindeessaa wiirtuu ijaarsa dimokiraasii obbo Tasfaayee Beeljigee hooggantoota rakkoo nageenyaa keessa harka qabanis hojiin seeratti dhiyeessuu cimee akka itti fufu hubachiisuu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Jiraattonni naannoo Hararii hiriira deeggarsaa ministeera muummee Abiy Ahmediif gaggeessan. Hiriira deeggarsaa kanarratti kutaaleen hawaasaa garaagaraa baadiyyaa fi magaalaadhaa walitti bahuun hirmaataniiru. Hiriira deeggarsaa uummanni kaka'umsa mataa isaatiin gaggeesse kanarratti hojiileen riifoormii hooggansaa ministeera muummeetiin eegalaman cimanii akka itti fufan kan deeggaran ta'uu ibsaniiru. Haaluma wal fakkaatuun naannoo Somaalee magaalaa Jigjigaattis guyyaa har'aa hiriirri deeggarsaa raawwatameera. Godina Jimmaatti qamadii jallisiin marsaa tokkoffaatiin misooma irraa callaan kumtaala miliyoona 1.2 ol akka eeggamu bulchiinsi godinichaa beeksiseera. Godina Gujii Lixaattis lafa heektaara 400 irraati qamadiin jallisiin faca'ee kunuunfamaa jiraachuu himamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Jimmaa fi Gujii Lixaatiif Hawwii Taaffasaa. Godina Jimmaatti hojii misooma jallisii qamadii baay'inaan oomishameen bu'aan jajjabeessaa argamaa jiraachuun himame. Godinichatti ooyiruun qonnaan bultootaa aanaa geeraa daawwatameera. Qonnaan bultoonni godina Jimmaa aanaa geeraa ooyiruun isaanii daawwatame tokko tokkos qamadii oomishanirraa heektaaraan kumtaala 40 hanga 50 akka argatanii fi hojii jallisiin qamadii misoomsuu jalqaban kana cimsanii kan itti fufan akka ta'es himan. Qotee bulaan asirra oomishne kun bu'aa guddaa arganna innitti kan nuti yaadnu. Kan nuti yaadaa jirru of qofaaf nyaachuutu hin ta'in gabaadhaaf dhiyeessuudha. Akkuma hubannutti hektaara tokkorraa hanga kumtaala 50-40 hin arganna jenneeti abdii qabna. Garuu kumtaala 50 hektaara tokkorraa argannee hin beeknu kanaan dura. Bulchaan aanaa geeraa obbo Xaahir Abbaafiiraa jallisii marsaa tokkoffaa bara kanaatiin aanichatti lafti heektaarri 1,000 qamadiin irratti faca'ee sassaabamuuf qophiin taasifamaa jiraachuu himaniiru. Gandoota 15 keessatti heektaara 1,000 karoorfannee kilaastera 37 waliigala akka aanaa keenyaatti karoora heektaara 1,398 qonnaan bulaa 2,064 milkeessuun danda'ameeti jira jechuudha. Bulchaan godina Jimmaa obbo Abdul Hakim Muluu bara kana godina Jimmaatti lafa heektaara 28 ol qamadii jallisiin misoomaa kan jiru ta'uu fi oomisha qamadii jallisii marsaa tokkoffaa kanarraas callaa kumtaala miliyoona 1.2 ni argama jedhamee akka eegamu himaniiru. Akka godina kan keenyaatti heektaara 30 qotuudhaaf hojii jallisiidhaan qamadii kan oomishuudhaaf karoorfannee hojjetaati kan jiru. Kanaanis hanga ammaatti hanga guyyaa har'aatti heektaara 28 ol qonneeti kan jiru jechaadha. Kanaaf heektaara 2,000 nu haftellee guyyaadhuma muraasa kana keessatti xumurree karoora keenya guutuutti kan cufuu dandeenyudha jechaadha. Inistituutii qonna Itoophiyaatti qorataa qamadii jallisii obbo Shimallis Alamaayyoo gosoota qamadii jiran keessaa sanyii qamadii daabboo 12 fi qamadii paastaa fi mokoroonii 12 jallisiin oomishamaa jiraachuu ibsan. Gosa sanyii qamadii daabboo 12,
gosa sanyii qamadii mokoroonii fi paastaa 12 qorannoo irratti gaggeessaa jirra. Qorannoo qonnaa Jimmaa faana waliin ta'uudhaan jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun horsiisee bultoonni godina Gujii Lixaa aanaa Malkaa Soddaa qamadiin jallisiin faca'ee kunuunfamaa jiru abdii kan isaanitti horee ta'uu himan. Horsiisee bultoonni kunniin hubannoo argatan cimsachuun eeggattummaa roobaa jalaa bahuun oomishuun kan danda'amu ta'uu hubachuu isaanii himuun muuxannoo argatanis waliif qooduun gara fuula duraattis wabii nyaataa mirkaneeffachuun gabaafis dhiyeessuuf kan hojjetan ta'uu himan. Qamadii jallisiin akka hojjennu hubannoo nuu kennanii yaamanii nu barsiisanii hojii kana hojjedhaa nuun jedhaniiti sanyii midhaanillee nu dhiyeessan. Maanta innaadha itti yaadaa herregaa turre herrega sanirraa kaanee yeroo ammaa keessatti ta'ee dhagarree jirra. Waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa Malkaa Soddaatti dursaan garee misooma midhaanii obbo Hooxeessaa Caarii qamadii jallisiin misoomaa jiru boqonnaa qophiirraa eegalanii ogummaan deeggaraa jiraachuu dubbatan. Itti aanaan bulchaa aanaa Malkaa Soddaa obbo Nuuraa Agaa bara kana aanichatti lafti heektaarri 63 qamadii jallisiitiin misoomee jiraachuu himan. Qamadiin heektaara 63.7 misoomee akkaataa amma argitan kanaan akka aanaa keenyatti argamaa jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa obbo Akiliiluu Gabra Masqal hanqina galteewwan qonnaa fi paampii qonnaan bultootaa muudachaa jiran furuufis hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Hanqinni hin jira dhugaadha. Kootaa duraan nurraa madamatamuuti. Fudhatanii baay'ee isaa nurraa hanqate. Haa ta'uuti immoo qabnu godinarraa waan qabnuuf aanaarraa waan qabnu walitti finnee akkamitti qotee bulaa inni hanqate kana bira ga'uu dandeenya jennee kaadee akkaataa kana mari'anne haala gabaa dhiyeennatti dhaggamuun aanaaleen bitatanii akka isaan qotee bulaadhaaf dhiyeessuu danda'an. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatti gara oduu maddeen biyya alaarraa argannetti dabarra. Iraan talaallii vaayirasii koronaa akaakuu lammaffaa argattee namarratti shaakaluuf akka jirtu beeksiste. Talaallii haaraan Raazii Koov Paaris jedhamu kana qorannoon kan argattee dhaabbanni to'annoo nyaataaf qorichaa Iraan namoota fedhii qaban 130 irratti yaalii marsaa duraa gochuuf akka jirtu beekseera. Talaallichi bifa lilmootii fi funyaaniin suufuutiin kan kennamu yoo ta'u dhibee biraatiin kan hin uumnee fi dhukkubsataanis akka nama biraatti hin dabarsinee dhorkaadha jedhamee abdatameera. Baatiiwwan 5 darban keessatti bineensota 500 gahan irratti kan shaakalame Raazii Koov Paars bu'aa abdachiisaa argamsiisuu ministeerri qonnaa Iraan beekseera. Iraanitti lammiileen miiliyoona 1,400 dhibee vaayirasii koronaatiin yoo qabaman 58,000 kan caalan du'uu isaanii maddi oduu biyyattii gabaaseera. Daawwattoota amma immoo oduu ispoortii yerootti isiniif dhiyaatu irraa geenye jirra. Nuuroo Maanoo wajjin turtii gaarii.